Tolik kami jadi kami jumpa terus dokter tak kita masih anak ramu kena kawal di sini dia di grade 11 unit 8 exercise 8.2 lagi cura isah oleh nilai lagi cura grafik itu kau faham aljira a student walks a distance of 3 kilometer dies then another 4 kilometer dies south find displacement relative to his starting point kan je cuma la je cuak kate kami dina kaju tamu wali ni la je cuda exercise a point tu la je cuda tole kan nu kenna mi al kabarat malala e student ini ni thoko e 3 chilometri sti tremi garabati chilometri sali demi 3 chilometri demi garasausitmo I'm sorry garasausitmo mega demi 4 chilometri demi ju asiged afor 4 chilometri demi dal gamo yokin mo garistiti 3 chilometri demi ju malchar barida displacement isa barbarida isage bakka starting point ida ke jiraje chu kana fa kam tin barbana welcome season je chu lagan resultant di je chu ni isma kana le je chu la bakka wan brang resultant tin za je chu ni isma kana chu la kana je chu ni resultant ding malta pythagoras theorem mi fayere mudendeñ akam tini r square is equal to 3 square plus 4 square ye chu me kata guni r square is equal to 25 ita ye chu mahni fi kuni 3 square chu 9 na 9 plus 16 ye chu bulte dame dimension fa ye chu kana bode garalam masa square root jalegeshna r ring kenya me kata chu ra 5 ita ye chu ra kana square root jalegeshna square root jengul kana ambdi square root jalega geshitani me kamba shanim ba ye chu kana f r ring kenya me kata ye chu ra shanta ye chu r ring kenya shanta ye chu r ring kenya shanta ye chu gafila mafa a car travel dashed 60 km per hour for 50 minutes then turns and travel at 100 km per hour along freeway heading north for 50 minutes find the displacement from its start point kun mawal jira makina to ko tujra kilometri 60 km per hour gara istitreme de ka ku de shanki setti isabo de na nefate gara norjitimo ibeto ko kilometri per hour de ka ku de shanki setti de me jeda mal sa barbare da displacement ti barbare da isage start point ti da ke jeda kanas wali no jina yechu mal tunu genname istiti mal tunu genname vije churande nya mali fi vije chuni meter per second ye chu vije chum meter per second ye chu ra kun mo mali ken nera v is equal to kilometer per hour dan ken nera meter in kilometri de second in mo hour it is jira me chu second in mo hour it is jira me chu kana vi sajal ka bagana isti rawante vi kin mo dal gawante e fi allongi isti wante e fi x jenne qabanna je chura v of x jenne qabanna nimmo meka chura 60 km per hour je chura timing sammo meka timing sammo 15 minuti je chura 15 minuti je chura nigam branmo v of y norzi tisadi me je chura nimmo meka da 100 km per
riidaa jechuudha. Deeqame keessa deeme 50 minitii keessatti deeme jechuudha. 50 minitii keessatti deeme jechuudha. Maal jaa barbaadeedhaa? Displeesimentii jaa barbaadeedha. Kan yaadannu immoo S is equal to VT. S is equal to VT jechuudha. As keessatti inni kun kiiloomeetir per hour dhaan jedha, kun minitii dhaan jira jechuudha. Maal goona 50 minitii kanatu maalitti deeffanna? Hawaritti deeffanna jechuudha. Maaliif? Yuunitii isaa wal fakkeeffachuuf jechuudha. Kanas akkamitti deeffanna? 1 hour is equal to 60 minutes. X hour is equal to 50 minutes. Sabuuddee maal goona kiriskiroosii baasna jechuudha. Kiriskiroosii gaafa baasnu 1 hour times 50 minutes is equal to 60 minute x ta'a jechuudha. Sabuuddee gara lamaan isaa meeqaaf irraa 60 minitiidhaaf irra jechuudha. Asis 60 minitiidhaaf irra jechuudha. 60 minitiidhaan badaa. Sabuuddee 15 hour over 60 ta'a jechuudha. Kana jechuun immoo meeqa jechuudha? 1 over 40 hawarii jechuudha. Maaliif? 15 gaafa 60 yookiin waliin salphistanii 1 irra 4 hawarii dhufa waan ta'eef jechuudha. Sabuuddee maal gootu? Along x axis along y axis hojjetu jechuudha. Kana jechuun S of x is equal to V of x times t. Akkas ta'a jechuudha. Sabuuddee V of x meeqadha? 16 kiiloomeetir per hawarii dha. Times taayimiin keenya meeqadha? 1 over 4 hawarii dha jechuudha. 1 over 4 hour. Kazaas sabuuddee maal goona? Kana gaafa waliin baasnu 60 baayisuu 1 irra 4 kiiloomeetirii ta'a jechuudha. Maaliif? Hawarii isaan kun hawarii isa kanaan baddi jechuudha. Sabuuddee 1 irra 4 gaafa kana waliin baayistan immoo meeqa dhufa? 15 kiiloomeetirii dhufa jechuudha. 15 kiiloomeetirii dhufa jechuudha. Kuni S of X dha. S of Y immoo akkamittiin hojjetu? V of Y times time. V of Y keenya 100 jechuudha. 100 kiiloomeetir per hawarii dha jechuudha. Times 1 over 4 hawarii dha jechuudha. Hawariin hawariidhaan baddii kunuma meeqadha? 25 kiiloomeetirii ta'a jechuudha. Maaliif? 100 gaafa 4 firtanii 25 ta'a waan ta'eef. Kunuma maaludha? S of Y dha jechuudha. Maal isaa barbaadeedha? Rizaaltaantii isaa barbaadi waan jedhuufi maal isaa fudhanna? R jenna yookiin S jenna. S is equal to S of X plus S of Y square root square root jala immoo gashina jechuudha. Maal ta'a kuni? Square root of S of X jechuun meeqa? 15 jechuudha. 15 square plus 25 square. Maal ta'a kuni? 225 edawuu 125. 25 square jechuun 125 irraa 15 square jechuun immoo 225 jechuudha. Square root jala jira jechuudha. Maal ta'a kuni? Square root of 1815 ta'a jechuudha. Akkasiin hojjechuu ni dandeessu jechuudha.